Yaadni isaanii an lachuu takkuma irratti hin qeeqaa jiraami hanqanaan isin taasisan. Hanqana jirtan jechuudha. Wallaahi isin hanqana hanqana jirtan. Baha waan akkanarra dogongoraan qaba. Koottuuti dogongora kiyya qofaadhaan na qeeqi, na arrabsi, naan mormi. Yaada kiyyaan sanii achi sammuun tee jaarraa 21ffaa gubbarratti abalu gwaaddanyaa kiyya, abalu godina kiyya, abalu ganda kiyya, abalu laga tokkoon irraa dhufne jettee yaada dhugaa osoo agartuu yaada biraan barreessin. Dhugaa jirtuun isinii. Namni tokko yoo yaada tokkoon gad dhufe yaaduma saniidhaan mormiin. Walla tana takkichaa tana irra deddeebiitiin isinii himu. Gidee namni tokko waan tokko poosti godhu namni tokko gidee waa qeequ Yoo namni ganda keetii san qeeqame yaada isaarratti hundaawi deebii kan. Kan hin jiru kana takkicha kanan isinii dhaama. Maarree jinniidha maarreedha. Kunis gamana ganda isaa kunis gamana isaa komantii ni ajaa'ibee waan hedduu hedduu deemeetiin jala laalee ajaa'ibee waayumaan jee. Uummanni kun waliin komantii amma nama sadii wal jalaan arkee. Na dhaggeeffachaa hin jiran. Garuu yaadni inni ani ja'aa jiruuf yaadni isaan asirra barreessan garaagarummaa hin qabu. Yaada isaanii kun waan akkanaa fa'aa jira. Siin hubannoo hin qaban. Caluma ja'anii gizee ati laayivii dhuftee waan kaleessa seefu itti godhan waan kaleessa sirra aara kaleessaatiin fa'aadhaanii koomantii si kennan. Yaada kaleessaa kaleessa isaan hojiidhaan faallaa turte ati qilleensa irraa kute dhuma har'a yaada biraatiin dhufte. Kaleessa yaada biraati har'a yaada biraati. Wanni niin ani isiniin ja'aa jiru jaalattanuu jibbitanuu ijoolleen Dubaay jaalattanuu jibbitanuu ijoolleen Dubaay yoo dandeessan maallaqa kannitanii fi waan inni barbaadu gargaartanii waan kitaaba biraa akka barreessu gootanii biyyatti galchuu qabdan. That's it. Kitaaba 2018 19 as baastanii irraa cirree irraa buqqaasne jechuun Abiyyiin akka gurbaa kana nyaatuu godhuu jirtanii. Irra Amma kitaaba kana agartan. Amma kitaaba kuni amma kitaaba amma kitaaba kuni fakkeenyaaf kitaaba amma kitaaba jenneemi kuni kitaabni kuni already edit godhame na dhagayaa jirtanii kitaabni kun already gabayaadhaaf dhiyaatee gurgurtiifdhaaf wanta jee jira. Maa Way ajaa'iba. Ani fuula kana irraa mure jechuun kitaabni kun jijjiirame jechuudhaa miti bar. Ani bar ilaalcha ijoollee Dubaay sana tan abdii fiddee kitaabni kun irraa murree jira bakka tanaan sirreessine jira irraa buqqaasne jira jee jiru. Astaghfirullah alazim. Kitaabni kun bar already nama 10,000 harkaa qaba. Mana mana dhayitee Ameerikaa jira, biyya Arabaa jira, Awurooppaa jira, already gurguramee jira bar. Kitaaba haarayaa miti. Kitaaba tokko ka jijjiiruu dandeessu, ka sirreessuu dandeessu. Yoo mureedhaaf yookaan Nasriin Annoolee fi Muhammad bin Aljaziira Mee kitaabni kun nama miliyoonaan bitatee jira. Kitaaba kana amma nama miliyoonaan bitatee jira. Already nama miliyoonaan bitatee jira. Nama miliyoona harkaa qaba. Nasrii fi Muhammad bin Aljaziiraan Bakka tana mure jechuun mureetiin isin garsiisaa kitaaba kana. Amma yooni amma mure